Akkam jirtu kabajamtoota fi jaalatamtoota chaanaalii YouTube Hirkooti. Chaanaaliin koo Hirkootu jedhama. Har'a waliin qabadhe viidiyoon tokkoon qabadhee isin ilaalle, viidichiinis faayidaan timiraa maal isa jedhudha. Timirri faayidaa garaa garaa qaba. Akkasuma timirri biyyoota adda addaa keessattuu biyyoota Arabaa keessatti baay'ee beekamaadha. Innis yeroo soomaa kana Allah timirri kuni ta'uudhaaf Nabi keenya sallallahu alaihi wasallam baay'ee barbaachisaadha. harka isaatiin Yeroo timirri faayidaa harka isaatiin biqilche. Qaama keenyaaf faayidaa malee Takka nyaanna. faayidaa malee Bismillah. qabu. Nabi keenya sallallahu alaihi Waliin ilaallaa, viidiyoo kanarraa waa hedduu fudhatu. Faayidaa timiraati. Timirri faayidaa maaliif akka oolu, yeroo nyaatamu faayidaa maalii akka qabu, qaama keenyaaf bu'aa maalii qaba. Warreen haaraa chaayinaala keenya subscribe godhaa. Allah timirri kuni Nabi keenya sallallahu alaihi wasallam harka isaatiin biqilche. Takka nyaanna. Bismillah. Nabi keenya sallallahu alaihi wasallam harka isaatiin biqilche. Wallahi timirri kuni ni ifa, ni calaqqisa laa. Cululuqaa saliixa nama dibe fakkaata. Bismillah. Akkuma nyaattetti humna sii kenna. Ajaa'iba rabbi. Allergic waan nama qufaasisaatii fi waan nama haxxisiifaa hunda ajjeesa. Dhukkuba amma dhufe kana wallaahi harka dhibbattiin kakadhaa akka kana bira hin dabarre. Dhukkubni karoo. Bismillah, arraan tanaas timira ajwaa. Timira ajwaa. Timira ajwaa dura dursoo Nabi sallallahu alaihi wasallam harka isaatiin Madiinaa keessatti biqilche. Rabbi subhaanahu wa ta'ala barakaa keessa kaa'eef jechuudha. Timirri ajwaa wallaahi fayyaa waan fayyaa hedduu qaba. Hedduu ani lakkaa'ee fixuu hin danda'u. Amma hammaan beekuun xiqqishu isiniif hima. Ija nam tokko tokko galgala keessa kan agarree jira. Timirri ajwaa dawaadha nama saniif, akka arkuu godha jechuudha. Namni tokko tokko galgala galgala hin arku. Amma asii sammuu qara si godha. Timirri ajwaa sammuu tee si qara godha. Gurra kee akka dhageessu godha. Waan ajaa'ibaa. Dhiiga hidda keessa deemu naamusaan akka olii gad deemu godha. Sammuu tee qara si godha. Onnee tee naamusaan akka daleeytu, heartbeatii waan adda addaa akkan arkanne si godha. Timirri ajwaa yoo harki kee yookiin qaamni si iitaa'e, bishaan si baafate, timira ajwaa sirraa qaqqaba. Timirri ajwaa waa hedduuf dawa. Garaa kee diarrhea, yoo garaa kee si jabaate, yoo garaan si jabaate, timira ajwaa nyaadhu, garaa naamusaanii siyaasa. Timirri ajwaa hidda qaama keessaatiif dawa. Bakka dhiigni olii gad deemu. Timir ajwaa lafee si jabeessa. Waan ajaa'ibaa. Timirri ajwaa dalagaa hedduu qaba. Waan ajaa'ibaa. Timira ajwaa amma yoo nyaatte, ammuma afaan kaayattee fi garaa finneetti gisee liqimsitu booda humna siif kenna. Wanni akka timira ajwaa dawaan hin jirtu irra guddaa. Nabi keenya sallallahu alaihi wasallam maal jedhe? Timirri ajwaa kana fakkaatti. Timirri ajwaa laal, gurraacha bareedaa calalaqu, waan ajaa'ibaa takka buusa. Gurraacha bareedaa calalaqu. Nabi keenya sallallahu alaihi wasallam maal jedhe? Ajaa'ibaa, timirri kuni qaaliidha. Namni habbaa 7 ganama nyaate yookiin galgala nyaate, namni habbaa 7 galgala nyaate yookiin ganama nyaate, budaan isan xuqu. Sihiriin isa homaan gootu. Waswaasa shayxaanaa ittiin dhiyaatu. Waan ajaa'ibaa. Summii yoo dhuydellee homaa sin godhu. Yaa Rabbi jaba. Waan adda addaa ka faranjiin laaltee arkite san dhiisiyuu, summii yoo dhuyde, timira ajwaa guyyaarraa ganama habbaa 7 namni nyaate jee Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam, guyyaa san guutuu shayxaanni isatti hin dhiyaatu. Sihrii yoo itti godhan isatti waan takka hin godhu, falaanfala yoo itti godhanis humaan ta'u, summii yoo dhuysisanillee humaa hin godhu jedha. Waan ajaa'ibaa. Timira ajaa'ibaati. Timira kana haa itti fayyadamnu. Dawaa adda addaa, dawaa bareedaa akkanaa kana itti haa fayyadamnu. Wallaahi dawaan kuni dawaa timira kana yoo nyaatte, Nabi keenya sallallahu alaihi wasallam ni beeytan. Mana isaatti ibiddi hin shidamne baatii takka, baatii 2, baatii 3 jee. Wanni nyaatan timiraa fi bishaan. Hogguu takka takka timiraa fi aanan gaalaa. Nyaanni timirri kun nyaata waa hunda garaa bakka hundaaf dawa. Qaama amma nyaata gisee nyaannu nyaata adda addaa nyaanna bakka adda addaa akka dhaquuf. Timira kana yoo nyaatte nyaata qaama keetiif bakka hundaafuu ni dhaqa ni gaha. Kanaafuu timirri kuni haalaani bareedaa haalaani gaarii dawaadha waan hunda walii galatti. Kanaafuu haa itti fayyadamnu inshallah. Timirri kuni Nabi keenya sallallahu alaihi wasallam harka isaatiin biqilche. Takka nyaanna bismillah. Nabi keenya sallallahu alaihi wasallam harka isaatiin biqilche. Wallahi timirri kuni ni ifa ni calaqqisa laal. Cululuqaa saliixa nama dibe fakkaata. Bismillah. Akkuma nyaattetti humna sii kenna. Shaayii barbe. Timirri haa nyaannu. Bitadhaa. Faayidaa guddaa qaba. Yoo garaan siyaasu dide dawaan kun. Google seeniitii dawaa ma benefit the benefit of timir ajwa jee akkana sii tarrisa. Kan dubbisee iftuun dadhabe inshallah ati deemtee dubbisuu ni dandeessa. Ammoo haalaan effective gaarii waan bareedaa. Kaansar dhukkuba kaansara ni fayyisa. Dhukkuba amma dhufee uummata jeequ kanas kunoo dawaan inshallah dawaa biraatis walitti dhufna arraaf kanuma inshallah. Salaamu alaikum hamasu. Bismillah inshallah ammasis dawaa biraa qabna. Dawaan kana irra guddaan namaa ni beeka. Nabiin sallallahu alaihi wasallam dawaa kana itti fayyadamaa jee. Black seed jaaniini habbatul soda. Kuni salliixa isaati. Habbatul soda salliixa isaa. Firiin isaatiis as jira jechuudha. Firii isaatis akkuma beeytanitti inshaallah dawaa waa hedduu qaba. Dhukkuba baakteeriyaa garaa namaa keessa jiru hunda ajjeesa. Waan ajaa'ibaa. Wanni takkallee dawaan takkallee akka dawaa kanaa hin jiru. Naas hima. Dawaa irra guddaa yoo siif kanan ka qaamarraa kobuma sii kannan ka garaarraatiis ka garaa keessaatis koba sii kannan. Fakkeenyaaf yoo qaama keessaa dawaa qaama keessaa kobaa siif kannan ka qaama gubbaatiis kobaa adda adda sii kannan jechuudha. Ammoo kan ammoo niis ni dhuyida niis ni dibatta. Waan ajaa'ibaa. Yoo funyaan irra dawaa dofaka alaarjik waan nama qufaasisaatii fi waan nama haxxisiifaa hunda ajjeesa. Dhukkuba amma dhufe kana wallaahi harka dhibbattiin kakadhaa akka kana bira hin dabarre. Dhukkubni koronaa baanan san akka kana bira hin dabarre ni kakadha. Ka beeku rabbi waa hundaa'u rabbi ka beeku qee maali coraa kee dhukkuba coraa keetirra yoo jiraate dibi wallaahi dhukkuba adda addaa fedhe haa ta'u. Dhukkuba coraa irra guddaa namaa biyya kanaa dhukkuba coraa qaba qaamarra fuularra waa si baha qaamarra waa si baha ni dibda mataa keessa waa si baha ni dibda wallaahi dawa garattis ni dhuyda niis ni dibatta niis ni liqimsita niis ni dhuyda firii isaa feetu nyaatatti godhattee nyaataan nyaattaa shaahin naqattee shaahin dhuyda marqatti naqattuus. Nabi keenya sallallahu alaihi wasallam maal jedhe? Habbattu soodaan waanuma lama hin fayyisne jedhe. Wanni lameeniin amma isiniif himu deemu kun wanni takka illee wanni fayyisaa hin jirtu. Takka lameen keessaa du'a. Nabi sallallahu alaihi wasallam du'a hin fayyisuu jedhe. Yoo Nabi sallallahu alaihi wasallam hin dhageenyati eenyu dhageessa? Gurra kee firaa darbi murii. Gurra kee kana waan biraa itti dhageessu kana firaa murii darbi. Yoo Nabi sallallahu alaihi wasallam hin dhageenye. Nabi sallallahu alaihi wasallam waan lama hin fayyisu jedhe. Lameen tokko du'a. Wanni takka illeenuu namni tokko gizee du'e addunyatti deebisaa hin jiru. Ka fayyisaa hin jiru. Waan takka illee Rabbi subhaanahu wa ta'ala nama takka du'e hin deebisu ni. Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkasuma dhiisa. Ka namni illeen ka du'e sanilleen deebi'uu fedhu. Nabi keenya sallallahu alaihi wasallam kalamadaa ka wanni kun hin fayyisne jee nama yeroon isaa kotte dulloome arrii baase fuulli akka dullachatee nama dullachatee hin dardaran godhu waan ajaa'ibaa. Kanaas dawaan isaa hin jirtu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala namni hundinuu addunyaa kanarra taa'eeti expire date qabu. Yeroo isaa ni kutte. Yeroo isaa haaretti jijjiiruun hin jiru. Fakkeenyaaf nama amata 10, 10 amata fakkeenyaaf haa jennu amata 50, nama amata 50 amata 20 ni ta'a, hin ta'u, waan hin jirre. Ama 30 isa kute. Kanaafuu nama dullacha ta'ee dardara hin godhuu. Nama du'ee hin fayyisuu. Dhukkuba feet fidi. Fidi fidi fidi, maqaa dhahi. Maqaa dhahi kana bira hin dabru. Dhukkuba amma ummanni dachii sossoosanii hirriiba dhawanii mana keessa taa'anii dalagaa dhisanii ulaa cufanii maskiida keenyas nurraa cufan. Dawaan kana Rabbi dhukkuba san sanitti fidin. Rabbi nam tokkallee fira keenya aalii keenya islaamatti illee fidin. Yoo ammoo dhageesse abbaan nam tokko ni qabaa itti himi. Itti himi, dhaqqabsiis. Dawaan kana itti dhugi jee. Itti dibadhu jeen. Waan ajaa'ibaa. Dawaan kuni dawumaa irra guddaa amma waan fayyaa hin qabaa hin fudhadhu hin jeen, ammarraa jalqabe gizee fudhachuu maankaadhaan. Shaayitti naqadhu, maraqatti naqadhu, nyaata keessa naqadhu. Amma takka takkatti dhukkubni biraallee yoo si dhufe sirraa dhorka. Dhukkuba hedduu Google seeni, ammas kanaas. Google seeniiti ilaali, waan dhukkuba irraa si ittisa. Waan hedduu irraa si ittisa. Kaansar maama namni akka sodaatu ammasis. Kaansar kanaahu akka hin guddanne, yoo jiraate keessa akka hin guddanne godha, ni ajjeessa, akka hin dhufne godha. Inshaallah hati fayyadamnu, bitadhaa ajwaa timira, ajwaa reefu jenne, ammaan tana kuni black seed habbatu sooddaa namoonni beektan, dawaa ajaa'ibaatii, dawaa beekamaa, dawaa kana ol hin jirtu na fakkaata, ni hin jirtu. Dawaan kanaa faranjiin harki 90 hin beekan, harki 90 hin beekan. Faranjii waa hunda beekna jedhan kun harki 90 hin beekan, harki 10 kanuu sanuu islaamarraa warra dhagayeetu beeka, amma barachaa dhufu jiran. Kanaafuu nuti qabachuu qabna, nuti barachuu qabna, nuti itti fayyadamuu qabna. Kana dawaa waan feetee fuularra si baha, qaama si baha, miila si baha, mata si baha, ija si baha, funyaanis si baha, gurra si baha, garaa keessa si baha, dhukkubni waanuma fedheefu kunooti dawaan kana. Inshaallah magaalaa deemaatii dukkaana grocery bakka hunda ni jira. Inshaallah bitadhaa, mana kaayyadhaa, ijoollee obaasaa dibaa, akkasumaanu inshaallah kanama fayyisu ammaasis dawaalee kanaa miti. Rabbi azza wajal inshaallah Rabbi dhukkuba irraa nu haa tiisu, nu haaf nurraa haa fageessu, dhukkuba ummata addunyaa kana hirriiba dhorke kana nurraa achi qabu. Inshaallah bitadhaatii mana kaayadhaa, itti fayyadamaa. Inshaallah viidiyoo kanaas nama hundaa agarsiisaa, namni hundinuu haa itti fayyadamu, kan dhukkubsates Rabbi haa fayyisu. Assalaamu alaikum, nagatti immoo. Benefit isaati inshallah, benefit of lemon jettee ni argatta. Bismillah. Ammaasis dawaa adda addaa qabna. Akkuma beeytanitti inshallah zanjabiil. Zanjabiil kuni ni beeynaa nuti hundinuu, gizee dufkakaa fi waan adda addaa nu qabe warra keenya kana nu kanna. Inshallah dawaa hedduu, dhukkuba hedduudhaaf dawa. Dhukkuba hedduudhaaf garaan kee yoo siyaasuu dide inshallah kana itti nyaadhu, garaan kee naamusaanii dalaga jechuudha. Dhiigni keetiis ol ka'u, high blood pressure ka jedhan sanis inshallah wal qixxeessa. Waa hedduuf dawa. Kanaas isinumaaf hin tuqa, inshallah akka Google seentanii bartan. Niin beeka akka beektan, dufakaa fi qufaa fi haxxishoo gizee nu qabe warra keenya ummaan teenya kana fi shaahiitti nu qadde yookiin marakatti nu naqanii nu obaasan. Inshallah egas booda qax nurraa godha, qax nurraa fageessa. Waan hedduu, dawaa hedduu qaba. Inshallah Google seentanii ni argattanii. Ni harkattanii jeetii yaada. Xuuxxoo. Xuuxxoon tunis waan ajaa'ibaa irra guddaan keenya hin beeknu. Dhiigas xuuxxii maarree jechuu dhageenye. Ammoo laal, yoo qaamni si baqaqe, si murame, xuuxxoo itti dibi bakka sanitti. Jarmii ajjeesa, baakteeriyaa ajjeesa. Xuuxxoo tanaas akkuma kaanitti niis ni dhuyda, niis ni dibatta. Inshaallah. Xuuxxoon tuni gizee takka takka bakka sagaraa, bakka qaanyii yoo dhukkubni si qabe, dhukkubni qaanyiin kotte jaanii, inshaallah bakka sagaraa gizee sagaraa gatteessu yoo nama nyaate, inshaallah xuuxxoo tana dibaa jaanii. Inshaallah Rabbi nu haa fayyisu. Waa hedduudhaaf dawaadha, haa itti fayyadamnu. Manuma keessa jira dawaan. Dawaan nuti feenu, nuti yaannu, haa akkanatti hirriiba nu dhoorke, dhukkuba kanarraa jaanii, manuma keenya keessa jira. Inshaallah haa itti fayyadamnu. Xuuxxoon harkattis dibachuu ni dandeessa. Jarmii, baakteeriyaa, waan adda addaa ajjeesa. Ni beeyna, kanaas yaadachiisa. Yaadachiisa. Kan biraatis qullubbii. Qullubbiin dawaa hedduu, waan hedduuf dawa. Qullubbii maal jette jaan ni beektani? Na yaamaniiti anaa ciisu jiru, lafa keessa ciisu jiru, naamusaan qotanii na haadhanii, waan uffadhe narraa buqqisanii na kaasaniiti itti na fayyadameen dawaa jedhaniiti itti na fayyadamanii, eega itti na fayyadaman booda ufuuf ni ejoytanaan jedhanii jedhan. Kuni tabuma. Inshaallah akkuma kofaltan jeeti, dawaa hedduudha qaba. Baakteeriyaa hedduu ajjeesa. Kanaas murtee bakka yoo buroon yookiin fuulatti waa si bahe itti ruguu ni dandeessa, irraa nyaata ni guba, akkasumaanuu nyaatteeti liqimsuu ni dandeessa. Ni beektaa, yoo ilkeen si dhukkubde, yoo ilkeen si madooydee yookiin si dhukkubde, wani daddaffitti hoggusanitti dhukkuba san sirraa kaasu qullubbii. Akkam goota? Murteetuma bakka ilkee si cabxe san yookiin si madooyte san irra ciniinteeti itti qabda, liqimsitee jechuudha. Eegas booda dhukkubbii san sirraa kuchiisti. Inshaallah asitti ammaasis daa'ima qabna. Daa'imu kunis, daa'imanni beeytanii, daa'imiin waa hedduuf dawaadha. Inshaallah kaniin ammee jarreeneen amma dhawe kana wajjin deema itti idaatee, ganama ganama yoo takka liqimsitee yookiin galgala odoo hin rafne maankaa takka yoo fudhatte, haalaanii dawaa siif taha, si fayyada, si ittisa, si gargaara, dhukkubni akka sitti hin dhufne, akkasumaanuu akka dhukkubni akka inni akkas hin miine. Kuni filfil, black pepper jedhaniini, filfil waan kana itti riganiini, inshallah asuma keessa jira. Filfilis ni beeytan akka dawaa waa hedduudhaaf akka tahe. Inshallah ani akkamiin godha, akkaan godhu isiniin garsiisa viidiyoo irratti inshallah. Qullubbii ciccireetiin filfil cicciree daakee, habbatul soodaa waan firiisaa daakeeti, akkasumaan salixaas qullubbiis itti cicciree fideetiin maalin godha? Shaayii keessatti naqa, xuuxxoos waliin. Eegas booda deema kiyyaan irra naqadhe, hoggaasan waliin naqeetiin, yoo dufakni yookiin baakteeriyaan adda addaa naqabe intiin liqimsa. Inshaallah waan dhukkuba ja'aa fi abbaa dhukkubaa fi obboleessa dhukkubaa fi adeera dhukkubaa hunda walitti gubeetii ajjeesa. Inshaallah kana hunda itti fayyadamtan, itti dalagattan jeetii yaada. Beekaan waa hunda ka beeku Rabbi subhaanahu wa ta'ala, inninumaan haa nu beeysisu. Fayyisaanis Rabbi subhaanahu wa ta'ala, inninumaan haa nu fayyisu dhukkuba balaa hamaa. Namni hundinuu irraa baqate kanarraa nu haa eegu, najaa nu haa baasu insha Allah. Kanin amma as biraa qabu siniifin lakkaawa insha Allah: xuuxxoo, zanjabiil, qullubbii, filfil, deeyma, habbatu sodaa fi timira ajwaati. Dawaan kanneen kana manarraa qabaachuu qabna. Niin beekaa irra guddaan keenya akka manarraa qabnu. Inshaalla itti haa fayyadamnu. Eega dhukkubni nu dhufee miti ka itti yaadnu, odoon dhukkubni nutti hin dhufne itti haa fayyadamnu. Maaliif wanni takka odoo sitti hin dhufne itti qophaa'uu irra jira. Bineensaatu alaa dhufu jira yoo siin jaan maal goota? Hulaa cuccufatta. Agartee, hulaa cuccufatteeti waan bineensa san ittisaa firaa dhorkita yookiin nama si gargaaru yaammatta. Akkasi egaa odoo bineensi si dhufu jiraate. Akkasi dhukkubni odoo sitti hin dhufne ifirraa ittisi. If qophooysi. Firraa akka qaama kee keessaa dhoorku, sirraa ittisu, si gargaaru. Inshaallah ka kana daranii wan kanneen amma agarre kana daran kan nu gargaaru inshaallah Rabbiidha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu haa gargaaru. Rabbiin dawaa nuu kanne. Dawaan Rabbii nuu kanne maal? Qur'aana. Akka hin daganne, Qur'aana Rabbiiti. Namni Qur'aana Rabbii qabu dhukkubaa miti, balaa hundaa irraa kaasa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala namni Qur'aana filate darajaa isaa ol kaasa. Namni Qur'aana qara'ee Rabbi subhaanahu wa ta'ala waswaasaa fi waan balaa dhukkuba adda addaa kanarraa Rabbi subhaanahu wa ta'ala ittisa. Kanaafuu kanarra hunda, waan amma lakkooni kana hundarra Qur'aana qabna. Rabbi subhaanahu wa ta'ala du'aa'ii adda Bismillah addaatii akkuma jira. Agartanitti barakallahu fiikum inshallah viidiyoo kana namni hedduu share godhaatii namni hundinuu yoo irraa haa Rabbi jee baratu. Barakallahu dhukkubaa fiikum mitiiti. Inshallah Dhuma har'a kana Rabbi waan haadhaa ajaa'ibaa fi abbaa filfila fi akkuma agartan eessumaa fi kanatti adeera ilaal dhukkubaallee maashinatti homaa siin naqee gootu yoo ati Quraana agartanii qabatte. Kana maashinatti hundarra filfila kophaa Quraana miti haa qabannu ammaasiis wanni inshallah. Namni Quraana habbatu qabate Rabbi sodaa subhaanahu wa firii ta'ala isaa darajaa firii isaa isaa fideetiin ol kaasa. asitti Rabbi naqe darajaa teenya maashina nu haa kanatti kaasu. Kana kunoo habbatu sodaa walin naqeetiin maashina nin daaka. Silaa harkaan mooyyeen jiraattee bareedaadha. Maashinarra mooyyeen silaa daakte haalaan dawaan isaa akkuma jirutti ta'a. Maashinni xiqqisho ni akka malee godha jedhanii Rabbi beeka. Inshaallah haa ta'u, akkana daakneeti maashinatti kophaa daaknee habsuddaa fi filfil daakneeti kaayyanna. Ni beeytanii miti, warri keenya dur biyyatti, warri biyyaa ammallee dawaa gidee dufka kan si qabe, gidee alaarjikni adda addaa si qabe, mana keessatti ummaan tee, abbaan kee yookiin namni si dhihaatu akkasitti qullubbii fi hunaa qullubbii, zanjabiil, habbatu soodaa, filfil, xuuxxoo, deeyma, akkasumaanuu ammaasiis dawaa kuni dawaa mana keessaatti namni hundinuu manaa qaba. Nuti hundinuu dawaa kana manarraa qabna, ala gabbaanee waan bitannu miti. Zanjabiili, qullubbii hunda hunda ciccireetiin maalin godhu deema? Wallaahi marakattis ni taha, haalaanii mi'aawa. Waan ajaa'ibaa, waan laagaa keessa jiru, jarmiilee laagaa keessa nu taa'u, afaan keessa nu jiru gad dhiqa. Gizee gad dhiqu sanuu ajjeesaatii gad deeman. Dufkakaa fi funyaanirra, waan funyaanirra furrii namarraa yaasuu fi ka imimmaan namarraa baasuu fi kana hunda hogguma takkatti nama fayyisa. Kana ni beektan. Kuni amma ani isinumaan yaadachiisa malee wallaahi kun akka gaariitti beektan. Xuuxxoo sitti cirreeti. Waan ajaa'ibaa hunda kana bakka takkatti takkaatti yaaddee, hunda kana bakka takkatti ciccirtee, yoo ciccirtee bareedaadha, yoo daaktes bareeda. Sukkara ammaa kuni shaahiidha. Distii tanatti bishaan itti danfise shaahiidha. Shaayii qixalii distuma qullaa akkuma nama namaa shaahii godhuutu jechuudha. Eegas booda, eega shaahiin danfite booda, fiddeeti filfil keetii fi habut suddaa kareefu daakne san finneeti itti naqanna jechuudha. Waliin danfa, waliin wal nyaatee yookiin dawaan isaa wal keessa olii gad deema. Xuuxxoos akkuma agartanitti itti naqa. Eegas booda ammaasis qullubbiin amma reefu ciree fi zanjabiiliis fideetiin itti naqadha jechuudha. Laal. Dawaaleen dilli kun bakka takkatti humna isaan qaban dhukkubuma fedheewu ni ittisa, ni ajjeesa, ni fageessa insha Allah. Ni dhiqa ammaasis laagaa kana keessa gad dhiqeeti garatti gad buusa. Eegas booda wanni garaa bu'e egaa owwa garaan namaa hasida summii keessa jira. Wannummaan feetee waan lubbuu qabaa yoo garaatti gad buute Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkasitti tolcheeti ni ajjeesti. Akkasitti kun laal danfiseetiin shaahii walitti kanatti wal keessa akka nyaatu urgaan isaa ajaa'ibaati, waan ajaa'ibaati. Meetti yaadi, xuuxxoo, zanjabiil, habatu soddaa, filfil hundi isaanii humna urgaa jabaa qaban, akkasumaanuu gizee dhandhamtees humna jabaa tiin dhandhamte jechuudha. Akkasitti naamusaan shaayii teenya miirtuudhaan itti naqanne jechuudha. Shaayii teenya naamusaan naqanneetti maal goona? Egas booda dura dursoo ni ufuunfannaa, ufuunfattee duraanuu ufuunfachuu jirta. Ufuunfatteetuma laa shaayii tee naamusaan gatteesseetuma itti gaqqeexxe jechuudha. Wallaahi dhukkubni tokko tokko odoo sitti hin dhufne if ittisuun bareedaadha. Mana takka odoo balaan hin dhufne cufteeti tolchita. Eega balaan dhuftee tottolchituu miti. Dhukkubni eega nu qabate hin rakkatu. Kanaafuu oduma sitti hin dhufne waan kana itti godhadhuti dhugi inshallah. Jazaakallah waan na dhaggeeffattaniif share godhaa. Assalaamu alaikum. Nu haa kaasu inshaallah. Asuma irratti raawwadha. Waan kanarraa akka fayyadamtan abdii godha inshaallah. Share godhuu akka hin daganne. Viidiyoo kana fuudhaatii bakka feetan irratti kaayaa, namni hundinuu itti haa fayyadamu, obboleeyyan keenya hunda itti haa fayyadamnu inshaallah. Abshir waa hundaafuu. Wa aakhiru da'waana ani alhamdulillahi rabbil aalamiin. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.